نتلفين hayyana dhagee أنا ما تقولين قطعين ما كجرا دباستري تيمترين خاول كورة أنا أتوقع أن si godoo biratti yaa yoo kam ta'e dhiifama naa gootare تيرين كارنا ما بديني أكمل كلام سكور بيتا أما ما saadaan gadi dhiifama naa gootu baran karta نرى deemaa jira قبائي سيجا جيران نرى قبائي دينا كنا قبائي شرّو قرأ لا درجة كنا سجبوس أبي كردو لا درجة ميكا نكاب دنگاز أبتو خنا سيا واميكا دلقة سلا أجلت أجين شيطاني assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh hordoftoota fi daawwattoota kiyya kunoo gaarrallee deebi'ee mana yaaddootiin jira isinlee mana jirtu amma karatti wal bira dabarree dukkaana bitachuudhaaf deemu jirti isin nan agarree ani immoo nan beeytu ani sii beekeetiin bira kutee mana gizeen dhufu ijoolleen akkuma duraanii narraa bantee yaaddolleen waan jiruun sa'uu ijoollee qofaa jira dhufeetiin kaameeraa banadhee taa'u jira haa ol deebitu akkuma gaa isinuu naan jettan sanittiin dhiifama saadaa gaafachuudhaaf dhufee maaliifuu duraan ifin beeytu yaani hanga xiqqishoo wanni jettuu jeetiin irraa ture amma gaa isinilleen kara hedduudhaan waasaappiidhaanis keessaanis dhuftanii deem dhaqii saadaa bira dhaqii dhiifama gaafadhu naan jettanii turtanii waan isin naan jettan san gaa guutuudhaaf jechan asitti har'a deebi'ee yaaddoollee dhiisutti hin jirtu amanutti hin jirtu anilleen dheengaddaas dhufeetiin ture na yaamanii jechuu yaaddoon na dawwalee dhufee saada anaatu siirii si godhee anaaf balleessee badiimtiyyaa dhiifama naa godhii sun hundi waan dabree garuu moota siirii si goote anaa jeenitiin ture nalleen amanne guyyaa sanillee agartanii turtanii lakkisii fi isa jidduu waatu jira isin wal fuutanii jirtan minaaminaan jettee turte garuu gaa hordoftoota kiyya akkuma isinuu beeytanii sun hundi waan dabre naaf yaaddoo jiddus wanni jiraata akkalleen hin jirtu san hundinuu dabartee jirti dhiifama jennee bira dabarre isin immoo ammallee isiidhaaf hin fudhatamne mee yoo dhiifama naa gootu taate arrallee lammaffaa asit deebi'eetiin jira nin laala yoo dhiifama naa goote hedduu bareedaadha yoo dhiifama naan goones mee walumaanuu agarra garuu har'a dhiifama gaafachuuf hin dhufe akkas hordoftoota kiyya gaa isintu asitti na ergee sababa isin keessaan dhuftanii achi dhaqii yattaniifin asirraa asitti deebi'ee yoo isin dhuftee uleen irra dhaabdes yoo isin asin dhuftee na tumte sanarra waan takka waan dubbaddu hin qabu dhiifama gaafachuu dhufe waan ta'eef jecha du'aa umaan na gargaaraa gaa isin du'aayii teessaniin. maaliroo dalayyaattu dhuftee jirti fakkaatti hordoftoota. Saada dhuftee ayyaantu maali qof jettee kunuunsi naa ta'esi sin eegu jira kun maali maasi akkan ifaatu mana qabsiiftee maali naa ta'esi aadu kaameeraa illee kaayyatte kunoo ajaa'ibumaan na qabate kootu saada dhiifama si gaafachuu maal dhiifama maal na gaafatanii sana dhiifama si gaafatu metta amma osoo nan mana jiraani maaltu mana kayyase na gaafa hulaa dura ta'e eegu jirta sangana sira gabbaa'u faana gise deemtuu si bira kutee namma asitti maal bira kutee hayya koo dhiifama wajji haasoo na kootikko biro maal wajji haasoo ne chaatu mootii naafeeti maal wal qabnaa saada salaamu alaikum وعليكم السلام سلام تايم برنو راغا تايمي هيا تايمي قلت لولان ولي ساده مالسا لا هنكم انا غبو غبو دولان ما ولاد رتي سن نيتا جيرتا سا ولاد رتي خرجت سيبركوتي انتو تيت كاميرا خاطه تاوجي متى يدرون لولي ما بين داسي لولان ولي تاي يوم فرنين دي ما سدخلي ما سنقيوات atau gumata katasgabbi nama jiwa so itu ayo na gabbe duro gatta kana na fas cukala an ifama ga siga lakam da dayatin gabbe nama mana haru fe undu uri afan saati ni cukalu dem saada namis duro ta ay biti anga kana ta reti dar hunda ayo ko gatta duro lakka kharani da fa lalat an ifama siga facho fin do ordotto da hiya durati ya wo khayna ra gabbe mo ordotto te chano ni nada si biado ni khayna ra gabbe man dan khay gatain jebar duro wadif gana manako manakati mo manakati ma sina gare on fadin da bade on fadin ta hayya di fama na god kamali kawa hunda amma kamera kan kan tagalla kise da faja mo kan ra futin da gabbat la sirain gabbani tai duro di fama na god sa kami di fama di on dem sa da di fama ga fadu na kamali na ga bata di fama kan fadu na tindukini mana di fama si god mana kan tindukini da singe baran sibiyaatu numaarti qabdani ma asitti ol fiigaa oltayye ifama si gaafachuu deema ifama si godhe hin dhufin mana kana ifama naan godhe lolu jirta barsaada namni takka fakkeenyaaf balleessuun waan dur jiru wayi narraan baatee badii balleessuun narraan hin baane namni balleessaami badii san irraa deebi'a xayi badii san waan asirra dhaabbattee balleessite sanitu naaf hin galii ni barsiisa namni balleessaan jaame wooma ati gubbaa dhaabbattee balleessite sanitu naa galuu didee ni bar ata dhiifama sababa godhatteeti yaada barbaada dhufte mana dhiifama ani yaada barbaada dhufe waan akka inni jechuun saada kanala kurra nan seenu kun ani yaada barbaada deemu an dhiifama gaafachuu yaada barbaada deemu ani dhiifama naa gootee nagaan adda deemuun barbaada naafeeti
Naaf yaaddoo wanni wal qabu Yaadoo takka hin keenan jiru. telefoonni qabdame itti dawwali ati wal harkadha. Mana kanatti dhufni siin jemo hin jenneni tun. Bar mana kanatti hin dhufinii miti. Dhiifama yoo naa goote ana sitti hin deemu. Engola yesi hin dhufin. Sigo maal harkatu sigo dubaadhe maal dhabde. Wanni hin dhabu hin jiru garuu dhiifama yoo naa goote nama nagaa ta'ee deemu. Yaadoo mana kanallee hin jiru siyaasa yaadoo barbaadde siin beekan jiru. Ani yaaddooraan hajaa Jiru jabar khayna ragabbeedati. dhiifama naa godhii saada dhiifaman sa kadhachuun jira waan biraas gaafachuu jiru. Jiru kunaata mataa kara gaanatti dhuftee jirti eesumaan firaagaa isaan eessatti firaagaa baata khayna ragabbeen jeer. Barsirraa hin gabbaa dhiifama naa godhi waan dabre san hunda kan hin siirii si godhe san hunda dhiifama naa godhi. An dhiifaman barbaadama dhiifaman sa kadhachuu jira. Siif hin godhu. Yaadoo barbaade hin taane yaadoo naa jira khayna ragabbeen. An dhiifama si gaafachuu kaasutti dee. dhiifama si gaafachuu mana kana dhufe. Dhaggeeffadhaan wanni dhiifama si gaafachuu dhufeef sababa kiyyaansiif ijaarsa kee wal lolaa oolu. An jaarsa keetiif illee wanni naafisa jidduu jiru takka hin jirtu. Yaani ati manna yaadde. Dhiifama naa gootee an sababa kiyyaan akka bultii keessan jeeqamaa oltuun barbaadu kana booda. Sigalee miti dabarte hundi dabarte. Amma immoo dhiifama naa godhii waan dabre hunda irra dabri dhiifama naa godhii isaa wajjin nagaan jiraadhaan isar wanni isarraa qabu takka illee hin jirtu. Hayyee dhiifama naa godhi hordoftoota duratti dhiifama naa godhi. An video kanaaf si korkaran fichisa khayna ragabbee. Dura gattaa himee ayya. Inta khayna ragabbee sun feruni inta feruni dhabbadaman. Ati ammalal siyaasa kanin beekamoo kam duraani naafi ati wallolaan sirii nagootemi. Naafetu wallolaan hin si godhe sirii ni beektaa meengana. Hin beekon. Beeyte ammaa dhaggeeffadhu saada. Sababa ati na tolche. Ammas yaaddu barbaade dhufte. Waan ammaa tanaan siraa yoo kuusi dee amma yoo nama kaya ulee akkasii fudhadhee siirii sana deebisuu dhufte ammas. La'an siirii waa'ee siirii dhiiseetiin jira. An ta'u baddeetiin jira saada. Ta'u baddee keessaa baheetiin jira waa'ee siiriidha. Gaafsan dhugaadha walitti aadee na tolchee sababa sanii si godhe. Sigalee amma asfatte asee amma anamma mataana fotoon waan feetee yoo na goote waa'ee akkasii san ittiin deebu. Sigalee hin deebituu toobbatee jirami natti dhufin mana kana. Mee yoo na tumteetu dhiifama naa goote akka dassi jiru san godhi mee saada. Akka ati mana kanatti hin dhufne fadha. Akkaan sitti hin dhufne feetaa hayyee dhiifama naa godhi. Khayna raabee. Dhiifama naa godhi. Gaafa ati narraa mana kana na dhufu dhaabdi qofaan dhiifama si godha. Si mana kanatti ol deemtu dhiifama si godha narraa hafe. Mana kana bara wanni itti ol deemuuf hin jiru waan amma sababan warmeenyuutiin geessa naman sababan dhufeef hin qabaan amma sababa kee hin fadhu malee as dhufuurraa qabaadheetii miti. waan sitti bujjinu dhageen sababa kee hin fadhu natti hin dhufin mana kana natti hin dhufin gaafa san booda dhiifama siif hin godha. Si mana kana ulaa sana dhoyte anaa mana hin jirre akka mana si kaameeraa kaayyattee daawwattoota kee maaroo kee natti hin dhufin. Haina raabee silaa tokko faaratti yaaddoo falmachuu jirta kiyya manni kun kiyyaa falmachuu jirta. Yoo ati manni kanaaf yaaddoo falmachuutu hin jiraanne akkamitti anaa mana kana keessa hin jirre kaameeraa kaattee as naa teessu. Kaameraan naaf ragaadhaa bar hordoftootaan hojii deemu jira si galee. Kaameraan hordoftoonni kun fakkeenya barbaadu jiru jira. Saniin Dhiifama na gaafachuu dhufte mukkam anaa dukkaana dhaabbachuu jiru nagarteemi ichitti maaliif nan dubbisin moo ichitti nan beektu dukkaana duratti mana kana malee. dhaggeeffadhu saada asitti kan loluun jirta shaara irratti faa daranii ure fakkeenya. Daranii maaltu fide akka nama keetiin deema Amma saraa malee maaliif fe'oon mana bira nama kun dhaggeeffadhu sareen barsiin nama gaafachuu dhufee jira barsiin gaafachuu jira. dhaggeeffadhu. Saree fi jinni Ani sitti beekamu. himu jira. Sareen mana ifii dhuftee yoo kabajaa qabdi mana nama dhufte si galee saada. Kabajaa Shaara irratti dubbadhee maaliif na salaamtee mana biran kutin jira akkas Achi deemu. duba akkuma mana Achi dukkaana kana dhiisee yaaddoo barbaade hin dhufin dukkaana irratti Akkuma amma loltu kana loltaa. Kaameera qaatee manuma kiyya keessa qabu jettee naa ta'e. Sareen mana namaa dhufte kabajaa qabdi jettee mokkamsa. Sareen mana namaa dhufte kabajaa qabdi. Oromoon jetteemi. Saree si gosoonni asuma baatmeeti. Dubaan nama wayii sareedhaa saada maal taate wayyaa rabbee qayyee. Wayi waan kubadde ati nama taanaan saree maa saree maa nama. Wanni siin jeekaa innaa nama dhiisu. Sareen yoo dhufte kabajaa qabdi dhuguma sareen kabajaa laakiin namni kabajaan qabu. Namni hangumaatti gootuuf takkate si godha. Ati maa talaan barbaadan dhufne siin beeka kan irraa qabbayi. Si barbaadan dhufeen. Na barbaadan si gaafachuu dhufe. Karaa mana dubbisi wajjin mana kana seenaa achiin na dhiistee. Karaa si dubbisee yaa'ii naggoota karatti himmas. Ani maraatti karaa dhaabbatee yaa'ii si godhu. Maaliif hin godhu ammaa ula lujjirta. Karaa irratti ijaarsa na agartuu na dhiistee mana kana jirtee kaameeraa kaatu hora eessa na laallattee. Akkuma amman sana loltu kana loltachi. Ayyaa kan irraa gabbee amma maaliin lolaa miti. Anna raabee yookaan si jenna raabee. Saada lolaa waliin siraan baadhiifama naa godhu. Ati tu homaa ati irraa barbaadu siin beeku an dhiifama amtiin hin beeku irraa gabbee. Yoo ati mana kana irraa hafte qofa kan hin dhiifama si godhu. Si mana kana dhufa oltu dhiifama. Bar mana kana ganaan dhufanii dhufu. Ilaala galata amma Dhufu deemu. boruu sa'aatii dukkaana deemtuun harkettee dhuftee maasinaa Dhufuun deeman. amma tana dhageessaa misaara siifi namticha yaaddu ijaniin kana laa harkaa ta'e san fadhula harkaa ija lamaan tana silaasu harkumaa hin fadhu atillee sila harkaa ta'e hin fadhu
Kaalti yaadoo jirin ka jaarsa kiyya kana harkaan fadhu. Maaliif naan jee? Siif yaadoo wal taataniitti siiniin gootanii man kiyya dabaastanii deemtanii ni haa ol godhatan. Hayyoo bareetti na dhaggeeffadhu. Yaadoo laal dhaabbatanii fitadha. Yaadoo inni mana kana keessa inni taa'u jiru. Dirqabeetuma galgalaas ganamaas jaashaa harku jiru mana harkaa isaallee nan ta'u. Ati ammoo koko jirtaami natti hin dhufin. Hayyee na dhaggeeffadhu. Naaf amantuu na dhaggeeffadhu. Naaf yaaddoon waliigallee wanni si goonen jirtu anaatu akkan aareen si godhe obboleettiiti yaa'anii si godhe san ta'u anuu ta'u badde dhiifama jee miti. Ana dhiifama si godhu jee barti yoo mana kana irraati hafte qofa dhiifama si godha. Naaf yaaddoo feelitti wanni hin godhin yaaddoo fee wanni waliigallee si godhe takka hin jirtu. Anas si godhe inni si jechaa rakkachuu ture viidiyoos agarte saada waa hundaa. Na hojii rakkachuu ture mi? Aywa. Karaa natti hin dhufin asii. Tayi bayyee dhiifama naa godhe kaan dhiifama qofa akka naa gootu hin barbaadu. Siimee bar yoo ati mana kana dhufuu baate hulumatti jennatti dadhabu baate dhiifama naa dhufee si gaafata. Tasaniichi qarqara mana kee baate an dhiifama si dhiifama. An qarqara mana keetiin ba'aa. Kala kan naa gabbee. Bas hordoftoota kee dura dhiifama. Kan naa gabbee. Kai mata kai. Dhiifama naa godhe. Dhiifama godhu kan naa gabbee. Yaaddoo baattu. Takkaa siif hin gabbaasa. Yaaddoo beekta takkaa siif hin gabbaasa. Yaaddoo akkamitti haasuu dhufu. Ati deemtee maayii barbaadaa oolta yaaddoo ammas si gabbaasa. Wanta kanan gargaaree na fayyaa nagaan qabachi. Waan dabeerraa barbaada. Narraa gabbee. Hayyee yoon yoon akkam si gabbee. Naanni maa na gargaarta mana akkam deebite. Tayyib yoon akkam ta'e dhiifama naa gootare. Siifin garu narraa deemi. Akkamitti kaan si godhu beeta. Ati mataa jabaata. Maaliif akka mataa jabaata saad? Allah almaan kan narraa gabbee. Dhiifama naa godhe. Safaadhaan bes duraan dhalaan safaadhaatti hin beeku. Sirraa hin gabbaa dhiifama naa godhe. Sirraa hin deema dhiifama naa godhe. Hin godhu narraa gabbee hin jeebar. Dhiifama keetiin hin fadhu narraa gabbee. Waan dhiifama godhuuf hin dabeen isaa si hojii haasaa guddisee maan kana. Laa dalagaa meeqa na qabdi hangaas dhaabbatu kana sila waa meeqa dalagadde waa meeqaan dalagadde sila. Ajjate ajeen. Sheetaanni narraa gabbee hatu. Saadaan gadhiifama naa gootu baran harta deemaa jira. Narraa gabbee si jiraan narraa gabbee. Harta deemuun gadhiifama naa gootu dhiifama naa godhu hordoftoota kiyya. Allah miina kana qabee sharra godhee laa darajaa kana keessa gabbuusaa beekadhu. Bara osootiin an sharra isin nama deemu. Jalaala baay'ee. Akhir marraadhaan mana kee dhufu jira dhiifama naa godhu. Hin dhufin akhir marraa wal marraa hin dhufin. Sababa hojiidha. Gaafa na fayyaan qabne san dhuftee arraa booda ati miilaalaa darajaa qabattee akkaatti godhu nagar. Amma bakar taasise fuudhee san bakar baasaanii beektaami. Wayyaa. Anaatu si gabbaata. Wanti naa ta'u jiru taatee as. Nama gabbaa iyyee nama gabbaa kootu ni fayyadamu. Nama gabbaa iyyee nama kamaati. Nama gabbaa iyyee irraa hin gabbaa dhiifama naa godhu. Akka afaan maaliif beekta lafa oromoo malee afaan biraan beeku. Dhiifama naa godhu. Nama gabbaa. Nama gabbaa iyyee si jaan dhiifama jinni beeku nama gabbaa. Hindufin mana makaati hindufin mataa kan nagalchite mataa dheebutte hindufin natti sittin dhufu iyyaa gabbaa dhiifama naa godhu sittin dhufu. hin godhu siif. Saadatas gabbaa dhiifama naa godhu. Warreenyi sin dhaqamana naaf godha dhiifama hanga isa kadhadhu kana. Darsa jajjabaasitti lafa fannifte kana narraa gabbaa kaameeraa dheettee narraa gabbaa iti fuudhuuti narraa gabbaa tas gabbaayyee tas gabbaayime loltee mataa maaf dhukkubsa saada maal taate haa narraa bahi oggomee taas jira narraa gabbaa dhaggeeffadhayyee hanga dhiifama naa gootutti guyyaa biraatti sinuman dhufaan. Waan fitin maddaati